Hin jiru. Hin tolle natti. Ayyee na haasi footoo amma iskiriishuut na godhu. Goradhu, silkii qabdaa, maal gochuu si godhaa? Koo namni giseen ani hin kan nama dina kana taa'u giseen ani as deebi'ee maaf baha namni? Namni bishaan naa kennaa Akkas. eetti ijoollee. A'uuzu billaahi min shaytaan rajiim. Xaa. Xaa. Bareeddanii. Ibsa amma afaan hin callisuu didee, garuu namni kun footoo kaasee na ergee kun. Maakiyye. Maakiyye. Akkam guyyaa akkana silaasin dhufanii mana dhiistee fiideen baatu? Bismillaahi rahmaan rahiim. Ani ammaa comfortable misaayiba fi. Maal qaba koo yoo bar filtaraa bar malee makeup mi namni akkamiin makeup maallaqaan akkanatti dibata? Wannoo agartee mana barumsatti ijoolleen daftara akka agarte gootii. Akka agarte qalama maaliif dibdee maal akkasumas nama akkasii ofirratti taphattee dhufte fakkaatti. Waan ofii koo maakiyye. Ijoolleen bakka sargitti. Mee gaafii gaafadha ibsishaa fi ibsishaa gaafiin gaafadhame. Ibsishaa na aarsaa jirta dhugaa rabbii. Waan amma reefu kana nama hin fakkaattu jennaan namni hundi as jira naan jechuuf jira jechuudha. Dhiifama na gaafadhu. Mooraalee kiyya tuute. Dhugaa isaanii. Hedduu tokko natti dhagaame. Dhugaa. No, natti dhagaame. Natti dhagaame, nama hin fakkaattu akkamiin naan jette, makeupiin an maallaqaan baasee dibadhee dhufe. Dafi dhiifama na gaafadhu. Nama ammallee nama hin fakkaattu, wallaahi lazima akkanatti. Naan hin jayini, namni naan jechuu jira as naan hin jayini, baa dhugaa rabbii. አንዳንድ ጊዜ dhugaa nu. Dhugaadha kaa, dhugaadha, nama hin fakkaattan akkanatti. Dee. Dhiifama na gaafadhu, namni na arrabsu jira. Dhiifama kan maali? Ammayyuu nama hin fakkaattu siin jedhaadhaame. Isin miidiyaarra qabattanii dhuftan, waan miidiyaarra fiddan miidiyaa maratti isin hin jennan. Eegaa. Maal godhannee beekna nuti waan akka. Nun ammoo. Nuti isin obsaan Thank jirru. you. Wal gargaara gama wal bantanii itti Wanti nu wal gargaaru hin jiru. No. No, waan ofii koo maakiyye. Deemaa ofirraa dhiqaafattaa wal gargaaraa hin jiru nuti. Filtera maaliiti kunooti? 3000 gooti biroo kiyya. Tare barnaati baay'ee. Mee mee. Today is meter. Taa'ina laala taa'ina tokko tokko yoo taptaa'e takka takka yoo sun 3000. Emotional damage dhugaa rabbii. Sammuu koo Maaki. fidee sammuu kiyya bira darbitee qalbii koo cabsite. Maaki. Jechi as naan jette qaama utuu keessa deemaa jira. Maali kun? Jechi as naan jette kiyya hunda keessa deemaa jira jechuudha. Qaama kiyya guutuu keessa deemaa jira. Nama hin fakkaattu naan jette. Waan siin jedhu maakii. Maakii. Nadhiisi boo sitti aareen jira. Jajjaaqas. Mee akkana jedhu. Gurraanis dhaga'ami. Siin jedhu. Wallaahi azim kitaabaan daa filter. Wallaahi filter. Maaki. Filtera bannaa. Ee wallahi maaki maaki akkana fuullisii guddaadha. Maaki fuullisii akkana guddaadha. Foon kakaatiin kun filtera miti. Yaada akka filtaarra. Hin baraatanii. Maakii rabbii si maakii tiyya obboleettii tiyya maal taate? Maal boo? Mangistii haa illishaan. Waan ofii maal taate? ምን ሆናችሁ እስቲ ንገሩን። Maal taate? Waan ofii rabbii si godhu sodaadha. Mee nu bareeda. Guys, namoota isaanii adda. Ijaa faaya qalbii imaanaa nu bareeda rabbii jaa. Nu bareeda taa. ምን ሆናችሁ Hin እስቲ agarree ንገሩን። ati warra Maaltu isinirraa takkaan agarre hir'ise? hidhii nama akkatti Maakii funyaan kee yoom yaas akkana zigzaaga, funyaan kee qad kajee, funyaan kee ka qad jiyaa yoom yaas akkanatti jokkoodha. Makeup irra dibame ilaal. Haya haya maakii rabbii ji. Maal hin bareeddan yoo silaa hin bareeddaa ati faantu keessaa maaltu makeup si dibachiise mee? Maal si fokkisiise? Harkaan fokkisiifta. Wallaahi filtera yoo ta'e akkana godhee bakkatamu. Wanta jettu barna waan nama liqimsuu ta'e fakkaata. Kunoo laal. Alla wallahi filteraa miti. Ammuma wallaahi filtera jedha, ammuma wallaahi filtera miti dhufu. Kakachuu dhiisi kaas immoo. Hin maraatte. Kunoo. Nuti maal maraanne kan maraate isinii bar. Anaa si gaafate akkana godhee soofti. Nyaa wanti kan miti haa godhatti. 3000 guunnu wallahi gifti naa kenna. Haadha faatee. Qaxxaamaa bulaanin yookaan ammoo ani gara jaarsa kiyyaa aanee taphadha. Inaantan takkanattas inaantanii gara jaarsa kiyya aanee taphadha. Hin fudhatta horaatiin. Hin fudhadhu. Hin beeku wal. Didi wallahi. Hin beeku wal. Kamtanii har'a. Har'a qophaa buluu keessan adda adda baataniif ta'a. Xaallaquudhaayyuu kanarra. Jaarsan feete. Tullik jedha 3000 guuteera. Waan ofii. Sishaan haadha faatee bira. Nan beektuumi kalaas. Yaalbaatiloon magii bira buluudha. Nan beektu taanaan kalaas naan qixaatii hin beeku ani ta'e. Ani jaartii biyya akkanaan beeku. Ani Nan jaartii biyya. beektuumi eega nan beekne isin beekan isaan qixaatii isin beeku. Maa taphannaree yoo hin qaxxaamne maal gochuu taphana isinummaan nu qaxxaamu fasteenna. Of course. Machaawwataa Qixaatii jara akkasitti ofirraa dhiqaa jedhaani qixaatii. Firraa tolchaa waan kanaa dabbiin ta'e. Akkas bana kan mana yaada kan inni keessatti. Akka duraan itti deebi'aa jirta qixaatiin kana caaleen jiru har'a. Maal taatan? Ani ibsishaan ajaa'ibaa jirta dhugaa rabbii hedduun ajaa'ibaa jirta ishee. Bataam yeroo keenya illee. Si ajaa'iban isinuu nu ajaa'ibdanii. Waan fakkaatan alaalaan isaa. Mooraan Akkamti isin arguu jirrutti isiniif agartanii garuu. Sinuu guyyaa bira yeroo nuti viidiyoo kana gadhiifne ofitti kolfuu keessa. aarsaa jirta. Viidiyoo keessan gaafa argitan jechuudha viidiyoo nuti waraabaa jiru kana gaafa argitan numata akkas ta'ee moo nama biraati gaafa sana maal taane ni dhugnee gaafas jechuu teessu. Uummata Iraanii tokko kan meekaappii dibachuun beeku. Warra akkanumatti sii galee ofirra dhodhoobee akkasitti. Ta ija jalaa, ka hidhii jalaa, addee. Baay'ee jette wanni am so sorry barbaachisu maal inni. Ati akka duraan maaltu si galee gaafa dheengadda. Dila kana madoosha dila kana na dhooftee kaatee am so sorry hey. Akka dheengaddaa maaltu si dhabe waan ofiitu. Maa fakkaattaa bara dheengaddaa. Maaltu si dhabe akka dheengaddaa? Ooyee kaje maatisha maal sututti maal min hoonshi naga ummaan sargii deemattee baate min nakkaash min hoonshi ni gariniste. Sargii sun akkana malee nama waliin dhaqanii. Maaliin Sargii sana keessatti wanti dhugaan wayii waan cammaqamuun oola. namni nuti An kan isin ummata Maaliif kuma sitti eegoyi? yoo xiqqaate isin ummata 4000 6,000 nama 6,000 walitti qabdan nama 6,000 asii wal ga'e irratti jecha kana nuun jettan qofan na gaddisiisu jira. Nama 3300 na bira jira 200. Anoon Nama 6,000 qofaa kana addunyaan isin arguu deema. Kunoo waraabni asiif achi firfirsuu deemnaami. Himaa hanga isin qaxxa'utti ka'ee illee ni kadhu ofirraa mallaqa kan kootti baasee hanga isin qaxxa'utti ka'ee ofirraa ni kadhu. Qixaatiin keenya kana dhiqadhaa kottaadha qixaatiin keenya. Kana Qixaatii keessan nu himaa ni fudhanna yalla. Dhiqadhaa kottaa Keessan nu himaa ni fudhanna. Dhiqadhaa kottaa tokkoffaa. Mana sargitu dhagaye mana sargitu nama hedduu suuraan waliin ka'ee maakii minaamin jaanii namni waa tokko nu hin jiru wanti isin dura buutanii maali. Maakii ta'uu kee akkamitti barani haa ta'u maakiin fakkaattu mana sargiitti. Maakii sumaan jedhanii kun fakkaatta garuu. Maaltu kana sii dhabe qo'ime? Qo'i bakki suuraa irra kaayanii takka isa jedhu. Maaliif geemii deebista? Qo'ime. Maal ta'an kun ani naar. Amma miciyyoon tun rabbii isin uume sodaadhaa? Miciyyoon tun. Hai. Amma miiciyyoo tana rabbii isin uume sodaadhaa? Hai. Bismillahirrahmanirrahim. Qo'i ammas tabiraatiin fida. Antaniin an beeku taniin an jaaladha tajaalaltirraa na qabde tana malee tanaan. Wanti tana beeknu tana kan nuti beeknu. Kunis akkana kunoo hidhii dibachuunis akkana. Taniin beeku bar nama akkana waa afaan hin seene fakkaata waan ofiiti fiyyee. Ee halaawati. Wallahi waa. Sila wanno wayii waan biraa hin jenne gollaa mataan buutanii dhuftan bakka sargitti isiniin jedhe. Namni harkuma ofiitiin akkana ofitti Kalafanii keessatti isin kuffisan. Ay, kootu ganda Habashaa dheenaa kai achi dheenee taphannaa. Hin deemuu maki hin deemuu No, mooraan- namarra mi'oofti. Abaddan laal akkanumatti taa'ee akkanumatti taphadhee isaan qaxxa'ee dhiifama na gaafatanii yookaan ammoo suuraa kee profaayilii godhatee kan hin qaxxaama. Dhiifama maali si gaafata? Dhiifama maali? Kan maalitti dhiifamni? Maaf deema bakka jiraachuu hin danda'u waan barbaade godhee. Hamilee teenya. Hin dandeessu kaa jaarsi kee waan jaarsi kee hin jaallatin Aminee kan jaallachuu kende hayi bar gaafa maraattuu Fedha ta'es jaarsa naa wajji keetiitiin maraachuu qabda. Gaafa hoogganamuu qabda. fokkaddes naa wajji fokkachuu qabda. Gaafa bareedes naa wali abbaa manaa akkasitti beeka malee ani abbaa manaa gaafuma munaanii fakkaadhu na Gaafa ati rakkatte yoo agartee mi dirqamnis godhe jaalattee osoo hin taane of course waan Waan kana fedhe haa ta'u haa jaaladhes ta'u badoomees haa ta'u erga Jaartiin biyya beekaa yoo fokkii irraa utaalte fokkii irraa wajjin taala jechuudha. laal Beekaa waan barbaade daaraa lafaatitti waan gangaladhe daaraa lafaatti naa waliin gangalachuu qabda. Daaraa lafaatitti waan gangaladhe daaraa lafaatti naa waliin gangalachuu Uumaan mana sargitti ergine yaa Rabbi qalbii itti deebisi. Yaa Rabbi qalbii ati hin dandeetta itti nu.